kun immoo Naayil yookiin laga Itoophiyaarraa gara Masrii imalu Abbaay jedhamuun beekamu. Layni lamaan kuni laga jannataati kamaa qaala sallallahu alayhi wa sallam arba'u lanhaari min anhaari aljanna anniilu walfuraat. layni afur laga jannataati ithnaani zaahiraani wa ithnaani baaxinaan. lama mul'atanii dunyaarra jiru, lama dhukatanii samii keessa jiru. wa amma zaahiraan lamaan mul'atanii ardirra yaa'an fanniilu walfuraat, laga Abbaayii fi laga Furaat. Furaat jechuun laga Iraaqiin keessa yaa'u, madda ifaa biyya Iraaqii fi naannawa isheeti. wakadhaalika anniil laga Abbaay yookiin mormor. layni kun akkamiin laga jannataa ta'e jennaan asliin isaa jannatarraa maddu jira jedhan ulamaan. ulamaa'ni gariin immoo akka laggeen jannataa yaa'anitti yaa'a, hin citu, hin gogu, hin dhabamu. jannata ardi tana jannata godhee biyyoota keessa qaxxaamuru hedduu qallabee laggeen amala laggeen jannataa qaba. kana ulamaan bal'inaan irraa haasayan. rasuuli rabbii raajii dinqisiifannaa kana samii duniyaa keessatti argan. sadaffaan laggi beekamaan hadiyyatun ahdaahaa lirasuulillaahi, hadiyyaa rabbiin nabi muhammadii kenne wahiya alkawthar. bismillaahi irrahmaani irrahiim. inna a'طaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar inna shaani'aka huwa al-abtar. rasuula rabbii akka hadiyyaa kennaatti kurfeessee laga jannataa keessaa tokko kawthariin kenneef. laga kawthar gattaa'ee yoo ani biyyee ashawaa isaa dhahu warqitu keessaa jiga jedha rasuuli rabbii gaafa sallallahu alayhi wa sallam.